Biarca che sembricol casara di cobada la mashadiabo emadika halle ema kaya toba radiala basado katindarado hemaya tuba sadi kota amen jerame amen sena mati kenya Kristos Yesus dua amen amen barakenyas jirenya kenyas achuma gofta keessa jirra marrattis waaqayyo addanaan nu ga'eera nuyi caalatti tajaajilli keenya tajaajila mana qulqullummaa keessatti tajaajilu keessatti caalatti gara revival gara conference gara wanta akkasiiti yeroo baay'ee kan keenya galanni waaqayyoof haa ta'u Yesus gooftaadha ijoollee Hallelujah. Ya afur lakkoofsa tokko amma shaniitti isa jiru waliin ilaalla. Macaafa qulqulluu warri qabdan baafachuu dandeessu. Isaayyaas raajii Isaayyaas boqonnaa 44 lakkoofsa tokko amma shaniitti raajii Isaayyaas Yesus Kristos bara-baraan gooftaadha. Amen jedhaaka. Kanarratti waliin haasofna akka waaqayyo nutti mul'ise yookaas akka waaqayyo nuun jedhetti deemna. Mee amen jedhaa. Yoonni kadhadhaa jedheen kadhanna. Isheedha. Yoonni immoo lallabaa jedhes sagalee waaqayyoo dubbanna akka waaqayyo hafuurri qulqulluu nu geggeessetti geggeeffamna. Ameen. Ulfinni kan waaqayyooti. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Mee dubbisaa luba baafataniittu mee godhaa dubbisa. Haalleluuyaa. Akka sila dubbistan ta'uudha. Ameen. Dhaggeeffadhaa mee. Isaayyaas raajicha 44 boqonnaa tokko amma shaniitti yaa Yaaqoob garbicha koo yaa saba Israa'el isa ani fo'adhee yaa Yaaqoob maal koo garbicha koo yaa saba Israa'el isa ani fo'adhee mee dhaga'i ani waaqayyo kanan si uume Gadameessa haadha kee keessaa kanan si tolche kanan si gargaarus yaa Yaaqoob garbicha koo yaa Ishuruun isa ani fo'adhee hin sodaatin siinan jedhe ani lafa dheebotaa irratti bokkaa nan roobsa lafa gogaa keessaa bishaan nan lolaasa ani sanyii kee irratti hafuura koo ijoollee keessan irratti immoo eebba koo nan dhangalaasa. Amen. Isaan akka marga bishaan gidduu jiruu fi akka alaltuu bishaan yaa'u bukkee dhaabbatuu in lalisu. Yommus namoonni tokko tokkoon yaa'anii dhufanii inni tokko ani kan waaqayyooti in jedha inni kaan immoo Yaaqoobiif ofi in waama kan biraas ani kan waaqayyooti jedhee akka isaatti caafama Israa'elittis in moggaafama jedhee. Ameen. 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 Yesus Kristos bara-baraan gooftaadha. Mee mataa keenya gadi qabannee waaqayyoon kadhannu. Yaa araara waaqayyoo gara keenya laali. Yaa eebba waaqayyoo gara keenya laali. Amma yeroon kun kan keeti. Sabi kun kan keeti. Iddoon kun kan keeti. Amen. Sadiako. Dhuunfaa kee nu godhadhu. Hin baranna. Bantii waaqaa nurratti bani. Ulfina kee nu agarsiisi. Yaada garaa kee nu barsiisi. Jiraanna nu jiraachisi. Karooraaf
kaayyoo nuuf qabdu dhoksaa keessa waaqarraa nu agarsiisi. Yeroo kana anis gooftaa koo iddoo kana maal akkan dubbadhu hin beeku, ati garuu beekta gooftaa. Saba kanaaf kan barbaachisu ati beekta. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin iddoo kanatti ulfina kee mul'isi. Jaalala kee nu wajjin ta'i. Maqaa gooftaa Yesuusin ameen. Waaqayyo saba isaa haaressuudhaaf abdii kennuusaa. Waaqayyo saba isaa haaressuudhaaf yeroo hundumaa waan tokko beekuu qabdu amantoon. Yeroo hundumaa please akka nama waaqayyootti, akka saba waaqayyootti beekuu kan qabdan guyyaa Kiristoos Yesuusiin akka fayyisaa keessaniitti fudhattanii, akka fayyisaa keessaniitti godhattanii amantanii kaaftanii jireenyi Kiristinnaa keessatti guddataa adeemuun barbaachisaa akka ta'e beekuu qabna. Ameen jedhaaka. Haleluuyaa. Ameen. Kiristinnaan aadaa miti. Please na dhaggeeffadhu. Kiristinnaan aadaa miti. Aadaan abaluutu akka jedhee akkas jedhamee ture, akkas jedhaa turan abboonni keenya jenna mitire. No. Kiristinnaan dhoksaa waaqarraa baru. Dhoksaa waaqarraa immoo guyyaa guyyaatti barataa adeemna malee akkuma tokkicha baranna miti. Amma gooftaa Yesuus Kiristoositti siqaa deemnu, amma waaqayyoon kadhataa deemnu, amma dubbii waaqayyoo isa fudhannetti itti jiraachaa deemnu, ammuma sana guddachaa deemna, ammuma sana argaa deemna, ammuma sana iji keenya baramaa deema, ammuma sana bantii waaqaa nuu banamaa deema. Maleessa calluma hedheeti waldaa dhaqanii galuu yookaas waldaa ga'anii deebi'uu yookaas tajaajilanii lallabanii galuu duwwaame. Ulfinni waaqayyoo jireenya kee keessatti mul'ataa kan inni deemu ammaati waaqayyootti dhiyaachaa deemte, ammati gooftaa wajjin jiraachaa deemte, ammati gooftaatti jiraachaa deemte. Gooftaan haleluuyaa. Ameen jedhaaka. Sitti mul'isaa deema. Ameen. Sabni kakuu kuni waaqayyo saba isaa haaressuudhaaf abdii kenneef. Abdii jira jedhamee jiru. Abdiin jira. Haleluuyaa. Isiniin gal. Abdiin jira jedhamee. Abdiin jira. Haleluuyaa. Haara'uuf, guddachuuf, bal'achuuf, jireenyaaf, darbuuf, ba'uuf abdii waaqayyo biraa jira kan kee. An abdii waaqayyo biraan qaba jedhame. Harka kee mirgaa ol kaasi, hin sodaatini. Haleluuyaa. Ameen. Arrallee egaa kennaa qulqulluudha qalbumaan jenna malee yeroo biraa. Haleluuyaa. Sirriitti waaqayyo wajjin haasa'uun keenya nafu. Ameen. Ameen jedhaaka. Haleluuyaa. An waaqayyo biraan abdii qaba jedhame. Wanti teessa ilaaltee wanti hin haara'u kun hin ta'u kana booddee hin jiru kan jedhu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin inni naaraabe. Haleluuyaa. Ulfinni kan waaqayyooti. Waaqayyo saba isaa hin haaressa. Macaafni qulqulluun xinnoo ishee macaafa qulqulluu kanan Isaayyaas raajii Isaayyaas kana beektonni macaafa qulqulluu seenaa sagalee waaqayyoo kana yeroo gara nama kanaa gara Isaayyaas dhufe sagalee waaqayyoo kana beektonni macaafa qulqulluu iddoo sadiitti hiranii ilaalu.
iddoo sadiitti tiranii ilaalu. Macaafa Isaayyaas raajichaa kana iddoo sadiitti tiranii ilaalu beektonni macaafa qulqulluu. Iddoo sadii inni jalqabaa bara sabni Israa'el sabi kakuu Waaqayyoof jiraachuu dadhabee Waaqayyottis jiraachuu dadhabee yeroo inni cubbuutti kufee Waaqayyo sagalee firdiitti dubbate jedhanii dubbatu. Inni boqonnaa tokko amma boqonnaa 39 sagalee firdii itti dubbatameti jedhu beektonni macaafa qulqulluu kanarran turu baay'ee isaa dafee isinii dubbata. Akkasinii galaa deemuufan jedha malee. Na hubadhaa sabi kun saba kakuun sabi Israa'el kun. Kanaaf sabni kun hin dadhabe itti jiraachuu dadhabe. Yeroo inni itti jiraachuu dadhabe Waaqayyo firdiin saba kanatti akka dhufu itti dubbata ture. Boqonnaa tokko amma boqonnaa 39tti akkasitti kaa'u. Inni lammaffaan boqonnaa 40 amma 56tti bara abdiin saba kanaa itti haara'uudha. Please na hubadhaa adaraa keessan qalbiidhaan gad buutee naasaa akkasiin gal bara jireenyi saba sanaa Waaqayyo jireenya saba sanaa deebisee haaressu. Firdiin du'aa irraa ka'ee, firdiin badiisaa irraa ka'ee, booji'amuun irraa ka'ee, joonjo'uun irraa ka'ee, karaa wallaaluun irraa ka'ee, tatamsa'uun irraa ka'ee, faca'uun irraa ka'ee yeroo sabi sun haleluuyaa Waaqayyo gara isaaniitti deebi'ee firdii sana irraa kaasee jireenya saba sanaa deebisee dhaabuudhaaf Waaqayyo abdii isaanii kennu. Amen. Haleluuyaa. Boqonnaa 40 amma 56tti kan haleluuyaa. የተስፋ ቃል ሰገሌ አብዲ ሀረ ሰገሌን አብዲ ቶኮ ገረ ከኑፋም አሜን ስኒ እንደና ተፈቃት ኢየሱስ ጎፍታ ዳገለን ዋቀዮ ሰበከና ረኪናን ኬሰ ቱሬ ጅሬኛን ኬሰ ቱሬ ያዶን ኬሰ ቱሬ ጊድራን ኬሰ ቱሬ tatamsayina inni keessa ture boojuu inni keessa ture keessa baasuudhaaf Waaqayyo kakuu galeefi saba kakuu kan indagana haaressee dhaabuudhaaf Waaqayyo yeroo inni kakuu galuuf argina. Ameen jedhaaka. Haleluuyaa. Ameen. Harka keessan mirga ol kaasaa raadii koo badala mashaa diyaaboo immaadii kaa. Halle ema kaya toba radiala basado katindarado ema yaduba sadi kota. Amen jedame. Amen. Hallelujah. Malkesa bau barbada, malkesa jauh barbada, malkesa darbu barbada, malakawaga yojrenya ke aresu barbada. Hallelujah. Hekarado oso di kabatan daraba. Hallelujah. Wanti sirakise jiru malinni, wanti hidasitti ta'e malinni, wanti ta'ammaw yu Waaqayyo birana hangeenya jedhaa jirtu malinni. Waaqayyo kakuu qaba. Amen. Harado kati delaba. Waaqayyo na yaadataa jedhika. Waaqayyo jireenya koo haaressa jedhika. Waaqayyo bara koo haaressa jedhika. Hallelujah. Amen. Amen. Inni Waaqayyo jedhe ita amen. Hallelujah. Yeroon kun the time yeroon kun yeroo Waaqayyo saba kanatti fuula isaa galagalchu. Amen jedha. Hallelujah. Ani ko sodaataan isinitti dubbadha sagalee kana sagalee Waaqayyooti.
sagalee abiddaati harkaraa dooba yeroo waaqayyo fuula saagara saba sanaatti saba rakkataa ture saba firdii jala ture saba booji'ame saba karaarraa kaatee ture sabuma waaqayyo ta'eetu jiraatu jireenyi wallaale kanatti waaqayyo yeroo inni fuula isaatti galagalchuudha waaqayyo fuula isaatti galagalchu amen maadii kootaandaara di abas haleluya amen waaqayyo fuula isaa gara keetta deebisu abe diabo amma me amma ame amma guyyaa birasii kee akaamiti waaqayyo rabakando ba la kai sadi dibas amen jeramsi amen waaqayyo hallelujah amen amen hallelujah maali diben ke sabanana jede waaqayyo maali diben ke rakinni ke isman kasi dadabsi isman gidra kasi tayman barake naresa amen jirenya ke naresa amen kayo ke naresa amen kara ke simidaksa amen ulfina ko argitaati jere herabakando basati amen hallelujah amen amen bara waaqayyo isaanitti galagale kana boqonna shan afurtama kaase amma shantamii jaat yoonna laaltan darbe shantamii torba amma jaatamii jaat mo bara gammachuu bara naga bara ebba waaqayyo godhe isaaniin jiraachisu yeroo ni jalqabe arkina hallelujah kanaaf maal jedhega mee tokko waliin wajjin ilaalla hallelujah Yesus gooftaadha amen seenaa saba sun qabu waaqayyo wajjin seenaa sabni sun qabu dubbata lakkoofsa tokko amma lamaatti seenaa hin qabdu seenaan kee naa wajjin yaa Israa'el amen siniin galli fakkaata amen jedhame seenaa saba sanaa waaqayyo wajjin akka ta'e kakuu waaqayyo akka isaanii wajjin jiru wanti isaaniin galle akka inni jiru immoo mul'isa akkas jedhega baay'ee nama dhiba yaa Yaaqoob ati hojjetaa kootii jedhe obbeettaa amma jedhe raakaati bokaatoo daalamaa shaadiyaaboo amma obbeettaati akka hojjetaa koo taatee jedhe Yaaqoob jechuun Israa'el jechuudha Israa'el jechuun saba Israa'el jechuudha saba Yihuudootaa saba waaqayyo jechuudha malee nama tokko jechuu miti amma jedhe waaqayyo uffee waaqayyoof galannaa ta'u gara isaaniitti galagaleeti waaqayyo gara isaaniitti galagaleeti isaanoo waaqayyo nu dhiiseera waa'ee keenya iyyuu hin beeku kadhannaa keenyas hin dhageenye dubbii keenyas dhimma keenyas hin qabu waaqayyo jedhan waaqayyo garuu gara isaaniitti galagaleeti seenaan keenya wajjin jireenyi keenya wajjin amen jedhaa kaa karaan kee anaa wajjin jedheeti yaa Yaaqoob ati koo hojjetaa kootii mii jedhe hallelujah yaa Israa'el ati anatu jedhame anatu sinna foote moo sinna si foote hallelujah si utakkatti addana dhuftu si godhe si filatan jedhen hallelujah waaqayyo na filateedhame heba kaya doba kanton dara siabo hema radala baka waaqayyo si filate si Yaaqoob jedhe si Israa'el ana si filate si tuna filate miti
situ na arge miti anas si arge. Amen jedha jara. Waaqayyo inni si arge. Mee waaqayyo na argeera jedhi. Na filateera jedha. Amen. Abeet gooftaa. Hela bakkaa yadooba sadii. Amen. Waan tokko nu barsiisaa irra gooftaan galanni waaqayyoof haa ta'u. Amen jedha akka. Amen. Waaqayyoon na filate na fo'ateedha. Amen. Iddoo ati jirtu keessa, laga ati keessa jirtu keessa, iddoo ati itti badde keessa, iddoo ati itti joonjofte keessa, waaqayyotu si filate. Amen. Amen. Filama ati filamtuudhaam, ati filamaadhaam, ati nama kakuutiin, ati waaqayyoof jiraattaam. Hissana dookatii dile bakkaayya duuba. Amen. Amma harki waaqayyoo sin qaqqabaan sodaatinaa sin. Sodaatinaa giddelle minnuba. Yesuus gooftaadha. Akkasi keessi. Hallelujah. Anatu si filatee jedhe. Isa filate duwwaa miti. Si filachuu duwwaa miti. Anatu si uume jedhe. Anas situ uume miti. Anas si uume jedhe. Beektu akka waaqayyoo sin uume. Beektu akka waaqayyoo si filate. Tora di akaton daba. Harawan barsisa sabakona anjada gooftaan. Ulfit olumakaya deba. Asana di kotandaba. Raso kaya dibo. Amen. Ina dokaton darati alabakaya du. Masadiabo. Heso kato dire bakando. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Me hallelujah amen. Hallelujah jarabe. Hallelujah. Amen. Inni sifaate waaqayyoodha. Inni sibaate waaqayyoodha. Inni si uume waaqayyoodha. Inni si geggeessu waaqayyoodha. Radia kotanda ba lo sadi amakaya do sadiaba. Amen. Filachu umudu wamiti. Anatu sitolche. Amen. Anatu sitolche. Sitolche jechuun jireenya ifam. Jireenya qajeessu, jireenya qajeelaa, deemsa qajeelaa, sammuu haaraa, deemsa haaraa. Anatu si qajeelche. Anas sitolche. Harkuma gootu si tolche. Bifti kee harka kootiin tole. Mee ameen jedha. Jireenyi kee harka kootiin tole. Anas si tolchee de gooftaan. Hallelujah. Si tolchee abbo. Mee harka mirga ol kaasii waaqayyoon na tolchee dika. Amen. Jireenya kee keessatti waa hojjechuu barbaada gooftaan ko. Makaya do sadika laadi. Ati koko da waaqayyooti. Waaqayyo si tolche. Waaqayyo makaya do orati alabakando bas. Amen. Ulfinni kan eenyuuti? Inni waaqayyo jedhe yaa ta'u jedhame. Jedhame. Mana keef maatii keef jireenya keef inni waaqayyo jedhe yaa ta'u. Hallelujah. Ati tinni patin galanni waaqayyo haa ta'u. Anas si tolchee jedhe. Amen. Anatu si tolche. Isa duwwaa miti. Karaa kamiiniyyuu anatu si gargaaraa jedhe. Amen. Yoo si gargaara. Abbaa keetii, haadha keetii, fira keetii bara kana firriyyuu hin jiru. Kan si gargaaru waaqayyoodha. Anas si gargaaraa jedhe. Waaqayyo fuula isaa gara saba kanaatti deebiseeti. Saba kana haaressuudhaaf seenaa isaanii haaressuu barbaadee tokko tokkoon jireenya isaanii akka isaan hubatan godhe. Tokko tokkoon itti dubbate ati hojjetaa kootii anas si uumee anas si tolchee anas si gargaaraa kan biraa hin jiru iddoo biraatii hin eegini nama biraa hin eegini. Hallelujah. Ittiin jedhee waaqayyo utuu isaaniitti dubbatu argina. Amen jedhaa kaa. Amen.
sabanana jireenya keessanii jireenya isaanii keessatti waaqayyo haleluyaa sababii gammachuu kootiitise jedheeti waaqayyo isaa wajjin akka deemaniif akka jiraataniif gara isaatti deebi'anii yaada isaanii akka jijjiirratan akka isaan jijjiirrataniif waaqayyo isaanitti dubbata seenaa jireenya isaaniitti dubbata galanni waaqayyoof haa ta'u lakkoofsa tokko dubbisi keessa lakkoofsa sadii dubbisi lakkoofsa sadii dhaggeeffadhaa isa booddee waaqayyoon hin kadhanna waan waaqayyo gochuu barbaadu jireenya isaanii keessatti ameen haleluyaa ameen jedhaa kaa Amen. Kan jedha lakkoofsi sadii ani lafa dheebota irratti bokkaana roobsisa. Amen. Lafa gogaa keessaa bishaanota nan lolaasisa. Hallelujah. Ani sanyii kee irratti hafuura koo ijoollee kee irrattis eebba koo nan dhangalaasisa. Amen. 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 Hallelujah. Isaan akka marga bishaan gidduu jiruu fi akka alaltuu bishaan yaa'u bukkee dhaabbatu illa disu. Yommus namoonni tokkoon yaa'anii dhufanii inni tokko ani kan waaqayyooti in jedha inni kaan immoo Yaaqoobii fi ofii nan waama kan biraanis immoo ani kan waaqayyooti jedha harka isaa irrattis in caafa. Amen. Israa'elittis in moggaafama jedhe. Amen. Amen. Amma wanta adraa keessan isiniin gabaabsa akkasin yaada sabi kun inni irraanfata amma rakkinni saba kanaa inni irraanfata kan waaqayyoo ta'uusaa inni irraanfata kakuu waaqayyoo wajjin akka qabu inni irraanfata waaqayyo akka isa uume inni irraanfata waaqayyo jireenya isaa akka gargaaru inni irraanfata kanaaf maal ta'a hin sodaatin jedhe. Amen jedha amen. Please hin sodaatin. Sababii kana hin yaadanneef waaqayyo isaa sababii hin raanfatuuf hin sodaata. Asiin hin sodaata achiinis hin sodaata maaltu natti dhufa laata jedha jireenya hin sodaata baran sodaata waan hundumaa hin sodaata baran sodaata baricha keessa si dabarsa waaqayyo. Kaadi ekoo saddii laba kaadooba kanaaf maal ilaale waaqayyo lafti isaanii dheebotaadha. Lafti isaanii maal? Dheebotaadha. Lafti isaanii dheebotaadha. In arge waaqayyo jireenyi isaanii dheebotaadha. Barri isaanii rakkisaadha. Waan godhan hin beekan yaaddoo hin sodaatu. Kora di'eta nama kaya doba. Nanjiran alata jedhu, injiran alata jedhu. Injiran na jedhu. Gogiisa ilaalu yeroo hundumaa gogiisa yookaas eeguu yookaas dhabuu yookaas waan hir'ina ilaalu. Sabi Israa'el hirrina ilaala. Hin taane kun jedha naan taane hin guunne waaqayyoon kadhataan jira jedha garuu hin hubatu hirrina ilaala. Argeera jedhe waaqayyo. Mee argeera waaqayyo jedhika. Waaqayyo mana kee argeera. Ora di kaba sadiko tandora maya diabo waaqayyo si argeera. Abe gofta Jesus hela bakadora basadiba. Hallelujah.
iddoo isaan ilaalan arge Waaqayyo. Lafti keenyallee jedhan wayyoonaan gooftaa ko. Lafti humti keenyallee jedhan eebotaadha jedhan. Gogaadha jedhan. Jireenyi humti keenyallee jedhan waan qabu jedhan. Hallelujah. Gogaadha jedhan. Kana sodaatu. Isa kana sodaatu. Yeroo sodaatu. Haala sodaatu. Baricha sodaatu. Yesuus gooftaadha. Ameen jedhame. Haalati sodaattu gararraadha Waaqayyo. Kanaaf Waaqayyo saba Israa'eliin hin sodaatina. Anaa nyaadhu gooftaa ko. Hin sodaatin siin jedha har'a siin iyyuu. Waaqayyo har'a iyyuu siin iyyuu hin sodaatin siin jedha Waaqayyo. Hin sodaadhu jedhi kaamee. Akka keessa mirgaa'ee ol kaasaatii hin sodaadhu jedha. Waaqayyo nama wajjin jira hin sodaadhu jedha. Oliiquu na jiraatu, gad bu'uu na jiraatu, abuu na jiraatu, argachuu na jiraatu. Hin sodaadhu jedha jara saba nana. Waaqayyo na wajjin jira jedha kaa. Mana koo jira jedha kaa. Mana keettan ol gala jedha gooftaan koo. Hallelujah. Mana keettan ol gala gooftaan. Sodaatin kaa. Hin sodaadhu. Haalan sodaatin. Baran sodaatin. Bara sodaatu. Yeroo sodaatu. Saba Israa'el. Kanaan jireenyi isaanii jeeqamaan. Hallelujah. Waaqayyoon akka ta'utti waaqeffachuu kan isaaniin sodaachise isa kana. Jedhu. Kanaaf Waaqayyo hin sodaatinaa jedhe. Hin sodaatinaa jedha kaarrasiin. Ameen jedhi kaa. Haalli keessa jirtu gaarii isa ta'u, hamaas haa ta'u. Hin beeknu nuyi haalatti sin hirkan, baratti sin hirkan, namatti sin hirkan. Nuyi Waaqayyotti hirkanne ko. Ati Waaqayyotti hirkatte malee haala miti. Beekumsa keetti hirkatte miti, dandeettii kee miti, fira kee miti. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin Waaqayyotti hirkattee jirtati. Waaqayyo har'a harka si qabee keessaa si baasan. Ameen. Nan dadhabe keessaa ba'uun dadhabe isatti jettu maqaa gooftaa Yesuusiin hin baata'ee. Hakkaara doo osoo dibaa. Ameen. Namni harka kee ol kaafte sun beemee ol kaase harka kee gararraa sana dhaqqubba baay'ee fudhudda kee duuba. Namni tokko harka ishee ol kaaftee ture. Haara de'e kootan daara do'o lamaa sadii. Mee ol kayyate. Ameen jedhi mee. Ameen. Isan sodaadhe na oolcha Waaqayyo jedhi mee ati. Jedhi kaamaan. Haalli nan danda'u jedhi mee. Oh. Hekara do osodi kabatan daba. Ama kaya doba. Ras. Amen gooftaa ko jedhe. Amen gooftaa. Amen. Waaqayyo mana keetti ol gala. Ilaa waan itti argitu jira gaalanni Waaqayyoof haa ta'u. Amen jedhime. Ulfinni Waaqayyoon dhufa maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Hallelujah. Akkati sodaatte sana miti. Waaqayyo sodaatti dabarsee sin kennu. Eda bakkaan doorati alabaa sadii. Ema indarba Amen jedhika. Amen. Indarba siin jedha gooftaan koo. Essana de kotanda alabaka yadoba ra. Harka nama kanaa gooftaa tutunni qabuun harka. Maqaa Waaqayyo ulfaatu. Akkas harka ishee ol baafti gooftaanis harka ishee na qabada. Haalli sin danda'u, yeroon sin danda'u, gidiraa rakkinni sin danda'u. Ani Waaqayyoodha mana keetti. Ameen si duukaan galaa. Hallelujah. Ameen. Ulfinni kan eenyuuti? Ameen. Hallelujah. Mana keetti maatii keessi wajjin gala Waaqayyo. Haalli barichaa sin danda'u sin jedha. Taa'ii Waaqayyo si haa eebbisu. Ulfinni kan eenyuuti? Hallelujah. Ameen. Ulfinni kan eenyuuti?
Hallelujah. Kanaaf isinin sodaatinaa isa sin eebotaadha jettan irratti bokkaan roobsa. Amen. Haara'umsin dhufa. Lafti gogaa ta'een biqilaa. Amen jedhaa kaa. Ulfinni kan eenyuuti? Ulfinni kan eenyuuti? Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lafa dheebotaa irratti bokkaan roobsa. Amen. Lafa dheebotaa irratti bokkaan roobsa. Ilaalaa kana. Akkaataa lamaan ilaaluu dandeenya. Lafuma bokkaan qabna. Amma bokkaan umtiyyuu haalammaa kun amma yoo ilaaltanii yeroo bokkaan itti caamu miti. Yeroo itti roobuudha miti de. Hallelujah. Bokkaan hin rooba. Amen. Sa bokkaan hin rooba. Garuu jireenya keeti inni kun kan Waaqayyo jedhu maa inni jireenya keeti. Jireenya dheebotaa. Ikoonomiidhaan dheebotaa. Jireenyaan dheebotaa. Hawaasummaan dheebotaa. Haraddii ikaamaa daalabaas. Akkamitti asirratti dubbadha yeroo hin qabu garuu nan gabaabsa. Hallelujah. Amen jedhaa kaa. Jaalalaan dheebotaa. Lafti keenya dheebotaa. Lafti kee dheebotaadha. Hawaasummaadhaan dheebotaadha. Jaalalaan dheebotaadha. Akka kanatti hiikee dubbata macaafni qulqulluun. Dheebuu jireenyaa qabda. Dhiibuun jireenyaa maa inni? Jaalala dheebotteetta. Jaalala dhabdee. Nagaa dheebotteetta. Nagaa dhabde. Mi'aal tokko harka keessan mirga ol kaasa. Iyesuus jedhame. Iyesuus. Jedhame Yesuus jedhame. Iyesuus. Hema kaya doba radia labo. Yes. Iyesuus jedhamayu. Iyesuus. Amen. Nagadabde. Gaaffii qabda. Wangoot wallaalte. Hawaasummaa dheebotte. Jaalala dheebotte. Waaqayyo jaalalam siidee dhangalaasa jedha kaameen jedhu. Makkaara do'o sodii kaatiin daba. Amen. Hallelujah. Bara laaltee sitti toluu didee. Nama laaltee sitti toluu didee. Eeggattee dhabdee. Ani Waaqayyo reede Waaqayyo moo. Hallelujah. Anaafoo Waaqayyo jira jedha. Amen. Hallelujah. Irraafamu hidhaaka. Naasaddi. Bara kana namni jaalala dheebota. Hallelujah. Jireenya dheebota. Jireenya dadhabee. Kan jireenya dadhabee dheebotu jira. Lafi kee dheebotaadha. Biyyi kee dheebotaadha. Naannoon kee gogaadha. Waaqayyo nan lalisiisa jedha kaa. Inni fa Waaqayyo jedhame. Fuula isaa gara keenyatti hin deebisa jedha. Lafti keenya lalisa jedha kaa. Dhalli keenyas hin guddata jedha kaa. Hallelujah. Waaqayyo nu yaadata jedha kaa. Waaqayyo nu yaadata jedha kaa. Waaqayyo nu yaadata jedha kaa. Hallelujah. Kebora diaba sadiako. Hallelujah. Maal dheebottee obboleettiiku. Maaltu si duraa gogiinsa ta'ii. Maaltu si yaaddessee. Maaltu nagaa si dhowwee. Hallelujah. Gaaffiin jireenya keetii obboleessaa. Abbootaa maal gaaffiin keessan har'a maal inni sin gungumsiise. Waaqayyo gara kee nan dhufa jedha. Gara mana kee. Mana kee keessatti, gaa'ila kee keessatti, jireenya ati jiraattu keessatti, hojii kee keessatti, barumsa kee keessatti, biiroo kee keessatti maaltu gogii ta'e? Maal dhabdee? Maaltu sitti irrate?
ilmi waaqayyoo nan guute dhiyoo. Ameen. Har'aa dhaggooftaan saba kanaaf deebii nan kennanaa. Ameen. Hokkora di alaba sadii bokaan doobaa maashaa kora di alaba laphee gaddite laphee obsuu dadhabde laphee jireenya gogii laaltee haala laaltee dhiphatte waaqayyo hin fayyisa nan fayyisa naan jedha. Hin fayyita. Amen. Amen. In fayyita. Amen. Hallelujah. Amen. Waaqayyo har'a waa'ee keef karoora qaba jedha. Amen. Waa'ee keef karoora qaba jedha maaloo. Hallelujah. Nama bukkee keessanii harka ishee qabaati yookaas harka isaa qabaati. Hallelujah. Obboleessa koo obboleettii koo gaaffiin jireenyaa kee maali jedhime. Hallelujah. Waaqayyo gaaffii keef har'a in dhufa jedha. Deebiin argatta ilma. Amen. Hin godha waaqayyo jedhame. Galateeffadhu waaqayyo jedha. Amen. Hallelujah. Amen. Yommus yeroo waaqayyo gara sikeetti deebi'u akka alaltuu bukkee bishaanii dhaabbateen taata. Jireenyi kee illalisa. Eebbi kee illalisa. Jireenyi kee inaaraa. Hafuurri kee inaaraa. Barri kee inaaraa. Yaaddoon sirraa ka'a. Waaqayyo sasi yaaddes. Ergaa diinaaf kaayyoo seexanaa mana keerraa jireenya keerraa hin cabsa. Nagaa argatte akkati jiraattu hin godha. Ameen jedhaa kaa. Hallelujah. Bara baraan yaaddoftu jedha. Ameen. Akkas jedha. Har'a gara saba kanaa fuula koo gara saba kanaan nan ilaala. Amen. Ulfinni kana eenyuuti? Amen. Obboleessaa obboleettii dargaggeessaa dargaggeetti abbootaa waaqayyo garas mana keessanii ilaala. Waaqayyo iji waaqayyo gara keessan ilaalaa jira. Gara mana keessanii, gara maatii keessanii, gara jireenya kee, gara dhibee keessanii, gara gaaffii keessanii ilaalaa jira waaqayyo. Hallelujah. Amen jedhaa kaa. Gaaffii kee biran sii ga'a jedhee. Ulfinni kan eenyuuti? Ulfinni kan eenyuuti? Isa booda waaqayyo gaaffii isaanii hundumaa saba Israa'eliif deebisee fi akka isaan guutuu jireenya guutuu akka isaan jiraatan godhe. Jireenya hirrina qabu, jireenya yaaddoo qabu keessaa ba'anii haara'anii hafuuraanis jireenya fooniitiinis akka isaan gooftaa isaaniitii wajjin jiraatan godhe waaqayyo. Ameen jedhaa kaa. Arras kan keen godhu waaqayyo. Arra kan keen godhu waaqayyo. Fooniinis jireenyaanis haaraftee haaraa taatee waaqayyoof akkati jiraattu hin godhure waaqayyo. Hin godhu waaqayyoon jedhe. Hin godhu waaqayyo. Har'a waaqayyo gara gaa'ila kee, gara laphee kee, gara jireenya kee hin galuure. Hin galuure. Gara biiroo kee hin dhufuure. Hallelujah. Isati kun hin taane, kun rakkisaa ta'e, kun baay'ee natti ulfaate jette ba'aa sana sirraa hin harcaasuure waaqayyo. Hin harcaasuure. Karaa siif hin banuure. Balbala natti cufame iddoo hojiin dhabe sati jette waaqayyo iddoo hojii si hin banuure. Hallelujah. Hallelujah. Si hin banuure waaqayyo. Si hin banuure har'a. Hin bana waaqayyo. Hallelujah. Gara saba kanaatti nan deebi'a. Inni gogii ta'e lalisa. Inni badee deebi'ee hin orooma. Hallelujah. Inni maseene
hingodhata. Ameen jedhaaka. Inni karaan jalaa bade karaa argata. Ulfina waaqummaa koof jedhee saba kanatti nan mul'ata jedhe Waaqa. Ameen jedhaaka. Isinitti mul'ata Waaqayyo. Maqaa isaaf jedhee. Haleluuyaa. Amantoota Beetel Makaana Yesuus Beerot Waaqayyo tokko mana keessaniin galaara. Mana kee galaa. Hidhaa kee cira Waaqayyo. Kaayyoo kee si haaressa. Bara kee haaraa. Hafuura qulqulluudhaan si haaressa. Gara mul'ata Waaqayyootti si guddisa Waaqayyo. Karaa fuula kee duratti hin bana Waaqayyo. Hingodha Gooftaan. Galanni Waaqayyo Waaqa Israa'eliif haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo isa kana godhu. Waaqayyo isa gara keenyatti garagalu. Waaqayyo isa dhimma keenya ilaalu. Waaqayyo isa nu gargaaru. Waaqayyo isa dheebuu keenya argu. Waaqayyo isa dhiphina keenya argu. Waaqayyo isa dhiibee keenya arge. Ilma Waaqayyootti jireenya keenya laanna. Ameen jedhaaka. Ol kaanee kadhanna. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Waaqayyo karaana qaba jedhee abbe. Waaqayyo karaana qaba jedhee. Hallelujah. Hora di alaba kandora dibo sadiba. Mashakara de tondala bakaya dobati. Amen jedha harka keessan ol kaasa harka keessan mirgaa duwwaa gara Waaqayyootti ol kaasa. Homa kaaya doobaataanda. Amen. Maal irratti kadhachuu barbaadda amma? Waan garaa kee keessa jiru, waan laphee kee keessa jiru, waan si rakkisetti amma Gooftaatti himi. Waaqayyo ibiddaan sitti mul'ata. Dalakado lama shadi bokato bea. Mera diala bakan bokan. Hallelujah. Karada harka keessan ol kaasa. Hima kaaya doobaakaati abo. Hima satora diala ma shoka. Radia la bakando makata di. Koyo duba la diaba sonda ba. Habet Goofta. Ila makate dele bakado la bakaya debos. Abet itua kayon duhas gara keessani. Sodatna se ne kotan dakaba. Rokaya doma kara ida ke rachira ba ayora. La soti katonda bakaya do. La kota debo kando rasida ka. Rakota dia bakaya do basadi. Abet Goofta Yesus. Sodatna Waaqayyo tima. Hala bakaya debo. Harra jijjira mu qabda. Harra cabu qabanni sidebe. Harra cabu qabadinike. Harado katida sadiko tanda. Lama kaya do basanda bokato diba. Here kaya do. Isona keda la bakaya do rabasadi aba. Amen jeraka. Amen jerasim. Harra cabu qabasirra. Harra cabu qabaniti ya dofte. Harra cabu qabaniti ya halem. Ilalte sodate. Oh, hallelujah. Ilma Waaqayyo tumullate gamba yeroka. Ilma Waaqayyo tumullate ga Yesus. Ilma Waaqayyo ibiddaan tumullate ga. Ibiddaan tumullate ga. Ibiddaan tumullate ibidda. Kabora di abakato di basadiba. Amakayo do sadiaka. Sodatnos. Amakayo do namullata nanjera ya Goofta. Ha bakato di le baka. Mawantina dan kunjiru. Sabakarati namullata nanjera ya Goofta ko. Sodatnos ko tabe bakaya do ba. Hemakaya do radiala bas. Tanto kati sadiba. La koyedi hidake chira Waaqayyo. Amen jerika. Amen jerika. Bakado le basadiba kato diba. Mashokara di alaba. Amen. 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 Hallelujah. Hemakato diba sodatna. Sodati karado Waaqayyo. Amakaya do le basadi abo. Adina sirra chira Waaqayyo. Ayo setana karato mbisa. Ukuba kanite tikudi pataitu. Unagi goli chati mfayitama. Unagi goli chati mfayita. Waaqayyo nagake jame. Sadia kotanda kabaya doba. Aradola bakasa diba kantondaba. Emakaya doba. Makaya doba sadiaba. Obakato diba. Amen. Sodati hallelujah. Dabajra Waaqayyo sodati.
abiddu waaqayyo keessa deemaa jirama. Haleluuyaa. Amakaya doba rajale bokaso. Rabo kato jima. Amen. Amen. Haleluuyaa. Amen. Darbajira waaqayyo sodaatnasi. Adakota dia bakando radia alabasadi bo. Masheba kara do. Nakaya dibo sotia baka. Emikato dia. Asodia akando sodaatu. Akotanda. Lamba kaso diba. Emakaya doba. Haleluuyaa. Amen. Bukaki sirra kasa waaqayyo. Sirra jira waaqayyo gaafuma. Naannoo keerraa jira waaqayyo. Bakara do sodiba ka. Emaadi alabasadiba. Himasodi. Amen. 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 Sodatna darbajira waaqayyo. Sodatna haleluuyaa. Ergaadina njira. Haleluuyaa. Akka keessa mirgaa'u kaasa. Akka keessa mirgaa'u kaasa. Haleluuyaa. Ergaan diinaa jira jedhame. Kaayyoon isaa karaattaa jedhame. Namni ofirraa jedhame. Namni ofii koorraa jedhame. Diiga ofirraa. Haleluuyaa. Karaa kee mana keerraa diigi. Jireenya keerraa diigi. Karoora seexanaa diigi. Nan diiga naan jedhaa waaqayyo. Haleluuyaa. Baba teke todi bakaya doba. Mashaka. Doba kan doba. Mashokia bakando rati. Lokaya doba bas. Diga ofirra. Diga. Diga. Ofirra diga. Diga naannoo kanarra. Naannoo kanarra diga. Ergaa diigaa diga. Hokkara deebo sadiabo. Hola bakato di bakaya doba. Hema sokati. Radola bakaya doba basadibo. Mashako. Amen. Ofirra diga. Hotafirra. Hebo kaya.